Hiriyo keenya guyyaarraa keessatti immoo chaapter 3 yookaan yuunit 3 keemistirii kutaa 10 kaalkulumii haaraa afaan Oromoodhaan kan waliin barannu taachuudha. Viidiyoo keenya guyyaarraa keessatti chaapter 3 irraa kaafnee waa'ee oksaayidii maal akka ta'e, taayips oof oksaayidii, akkasumallee keemikaal reaction isaa waliin kan waliin ilaallu ta'a jechuudha. Aga xumuraatti waliin ta'a. Chaanaala kanaaf haala kan taatan subscribe gochuun miseensa chaanaalii keenyaa ta'uu dandeessu, akkasumallee hiriyoota keessaniif sheer gochuun namoota baay'ee bira akka gahuuf immoo viidiyoo kana laayik immoo gochuun eegala isiniin jennaan. So barnoota keenya guyyaarraa keessatti yuunisiri important inorganic compounds kan jedhu maal akka ta'e kan waliin ilaallu ta'a jechuudha. So 3.1 irratti introduction jedha. So the term inorganic compound is refers to all compounds that do not contain carbon. So akkuma ibsuuf yaale inorganic compound jechuun maal jechuudha? Compound hundumaa kan ammatu ta'ee maal kan of keessaa hin qabnedha. Carbon atomic kan of keessaa hin qabne jechuudha. Fakkeenyaafi similar compounds of carbon like oxides, carbon dioxide, carbonate and carbide. So warreen kanarraati kan hafe hundi isaanii maali jechuudha? Inorganic jechuudha. So simply inorganic compound means a compound that is do not contain carbon jechuudha. So inorganic compound jechuuni kompaawundii maal of keessatti hin qabaanne jechuudha. Kaarbon atiimii kan of keessaati hin qabaanne jechuudha. So maalirraan kan hafe warreen akka kaarboon dioksaayidii, kaalshiyeem kaarbooneetii, siilkeen kaarbaayidii warreen akka kanaa maalidha jechuudha. Inorgaanikiidha garuu maal qabu? Kaarboonii qabu. So inorgaanik kompaawundiis are compounds consisting of mineral constituents of the earth or generally found in non-living things. So inorganic compound jechuun maal kan of keessatti qabatanidha? Consist of mineral constituents jechuudha. Lafarraati yookaan immoo baay'een isaanii kan keessatti argaman maalidha? Non-living things keessatti kan argaman jechuudha. Yookaan immoo kan lubbuu maleeyyii warreen ta'an keessatti baay'inaan kan argamanii yookaan immoo generally lubbuu maleeyyii keessatti kan argaman maalidha? Inorganic compound jechuudha. So compound is found in living things are generally organic compound. So compoundoonni dhala namaa dabalatee lubbu qabeeyyii keessatti argaman compoundoota maalidha? Organic compound kan jedhaman jechuudha. So as keessatti wanti nuun hubachuu dandeenyu organic compound jechuun immoo maal jechuudha? Compoundii kaarbenii fi haayidiroojinii kan of keessatti qabate yookaan immoo salphaatti compoundii kaarbenii kan of keessatti qabate argamu maal jedhama? Organic compound jedhama jechuudha. Inorganikiin immoo kan kaarbenii of keessatti hin qabanne jechuudha. So garaagarummaan isaanii kanadha yookaan immoo isaa walii fi faallaadha jechuudha. So waa'ee inorgaanikii chaapter 6 keessatti diiteeli kan waliin ilaallu ta'a jechuudha. So the majority of metal compounds are what? Inorganic. So baay'inaanii metaalonni compoundiin kan ta'an metal compoundii warreen ta'an maalidha jechuudha? Inorgaanikii jechuudha yookaan baay'een isaanii kan kaarbonii of keessatti hin qabaanne jechuudha. So inorganic compounds are mostly found in nature as silicates, oxides, carbonates, sulfides, sulfates, chloride and nitrates. So inorganic compounds baay'inaan kan inni keessatti argamu uumamaan warreen akka silicates, oxides, carbonates fa'aa keessatti baay'inaan argama jechuudha. Warreen akka salfeetii, kiloraayidii, naatireetii warreen kun hundi isaanii maal jechuudha? Inorganic compounds jechuudha. So inorganic compounds are generally classified in four groups. So the first one is oxide, acid, base and salt. So inorganic compounds bakka gurguddoo afuritti qoodaman yaadatu yoo ta'e afaan Oromoodhaan yeroo kutaa sadarkaa elementarii irratti akkuma baranne
inorganic compoundin bakka gurguddo meqatti qoodama jechuudha. Afuritti qoodama jechuudha. Oksaayidii, asiidii, beezii fi saaltii jedhamu yookaan immoo afaan oromoodhaan oksaayidoota, asiidoota, beezotaa fi ashaboolee jedhamee bakka gurguddoo afuritti qoodama jechuudha. So we are familiar with utility and the importances of oxides, acid, base and salts in our daily life. So as we now akkuma nuti beeknu jireenya guyyaa guyyaan jiraannu keessatti faayidaa oksaayidii, asiidii, beezii akkasumallee ashaboolee maal akka ta'e hin beekna jechuudha. So for example we know that carbon dioxide is gas in carbon dioxide fire extinguisher in oxide. The sour taste of vinegar is due to acidic acid. So akkuma nuun beeknu carbon dioxide baay'een keenya hin beekna gaasii akka ta'e maal eessarraa akka dhufu. So inni maal jechuudha? Fakkeenya oksaayidii jechuudha. So carbon dioxide is the best examples for what? Oksaayidii jechuudha. So sodium hydroxide ni lakkasuma fakkeenya ashaboodha. It is used to preparations of soap, saamunaa oomishuudhaaf kan nu fayyadu jechuudha. So as well as sodium chloride ashaboo nyaataadha. So fakkeenyota kana kana hin beekna jechuudha. So which is usefully as food ingredient. So ashaboo nyaata nyaata mi'eessuuf yookaan immoo kan nyaata fayyadamnudha. So warreen kana tokko tokkoon oksaayidiin maal akka ta'e, asiidiin maal akka ta'e tokko tokkoon kan ilaallu ta'a jechuudha. So jalqaba irratti kan nuun waliin ilaallu oksaayidii ilaalla jechuudha. So eksersaayisii jiru asirra jiru akkuma kanaan dura hojjennu eksersaayisii barnoota erga baranne booda viidiyoo wanta hojjennuuf eksersaayisoota jiran chaapterii hundumaarra kan jiran viidiyoo hojjenne gadhiisne irraa ilaaluu dandeessu kan kanaan dura baranne dabarre kan chaapter 2 fa'aa jechuudha. So warreen kanammoo barnoota erga baranne booda kan waliin hojjennu ta'a jechuudha. So bifa eksersaayisoota qofaatti viidiyoodhaan hojjenne kan waliin ilaallu ta'a jechuudha. So the first topic is oxide. So jalqaba irratti oxide ilaalla. So oxide erga laalleeti barnoota kana keessatti wanti erga xumurre wanti nuun adda baasuu dandeenyu types of oxide adda baasuu dandeenya definition isaa akka chemical property isaa waan hundumaa kan waliin ilaallu ta'a jechuudha. So oxygen reacts directly with almost all elements except the noble gases and inactive metals. So oxygen ni akkuma beekamu maal elementoota hundumaa wajjin maal gochuu danda'a? Reaction yookaan immoo wal nyaatinsa gaggeessuu danda'a jechuudha. Maalirraan kan hafe elementoota yookaan noobil gaasii warreen jedhaman warreen akka hiiliyeemii, niyeenii, oksijiinii, kiriipteen warreen akka kanaa aargoonii faarran kan hafe oksijiiniin elementoota hundumaa wajjin iyyuu maal gochuu danda'a? Reaction gaggeessuu danda'a jechuudha. Akkasumallee noobil gaasiirraan kan hafe maal wajjinidha kan inni reaction gaggeessuu hin dandeenye? Inactive metals warreen ta'an kanneen akka gooldii, pilaatiniyeemii akkasumallee paalaadiyeemii warreen jedhaman jechuudha. Warreen akka pilaatiniyeem, gold, warreen akka warqii fa'aa kana wajjin reaction gaggeessuu hin danda'u jechuudha. Maaltu oksijiiniin jechuudha. So such compounds of oxygen are called oxides. So compounding oksijiinii kanneen akka noble gases, inactive metals wajjin reaction gaggeessine maal jedhamee waamama? Oksaayidii jedhamee waamama jechuudha. So oksaayidii are binary compounds containing oxygen and any other element. So oksaayidii jechuun maal jechuudha? Binary compoundii jechuudha. Binary compoundii jechuun immoo maal jechuudha? Compoundii elementoota meeqa lama contain godhee jiru jechuudha. So binary means two jechuudha. Binary jechuun lama jechuudha. So oksaayidii gaafa jennu baayinarii kompaawundii oksijiiniidhaa fi elementoota yookaan meetaalii ta'uu danda'a yookaan meetaalooyidii yookaan immoo meetaalii ta'uu danda'a jechuudha. Sibiila yookaan sibilaala ta'uu danda'a jechuudha. Kan inni oksijiiniin kan inni konteen ta'uu jira. Fakkeenya yoo fudhanne
ኦክሲጂኒ ኢደው ኤሌመንቲን ቶኮ ሜታሊ ዮካን ኒን ሜታሊ ተው ደንዳ ዮካን ሜታሎይዲ ተው ደንዳ የሮ ከና ማሉ ከነ ዮ ሪአክሽኒ ገጊሴ ኦክሳይዲ ኑ ከነ ቹዳ ሶ ኖት ራ ዘ ባይነሪ ኮምፓውንድስ አር ዞስ ኮንሲስቲንግ ኦፍ ኦንሊ ቱ ኤሌመንትስ ባይነሪ ኮምፓውንድ ጀቹን አኩማ ማኒፕሱ ቢያለ ማል ጀቹዳ ኦንሊ ቱ ኤሌመንትስ ኤሌመንቱ ተላማ ቆፈ ጀቹዳ ፈኬኛ ፊ ሶዲየም ኦክሳይድ ይፋ ይወደን ይላል። ሶዲየም ይፊ ኦክሲጂን ይዳ ሶዲየም ይፍ ኦክሲጂን ይግዱ ሪአክሽኒንግ ጋፋ ገገፈሙ ሶዲየም ኦክሳይድ ይታጁ ደሶ የሮ ከና ማለለ ሶዲየም ኦክሳይድን ይሙ ባይነሪ ኮምፓውንድ ይደጁ ሶ ኦክሳይድ ኢስ ቤዝድ ኦን ዘር ፕሮፐርቲስ አር ክላሲፋይድ አስ ሾይን ዳ ሶ ኦክሳይዲን አማሎታ ሳን ይረቱ እንዳውዳኒ በቆ ተገራ ገራ ጥቆዳማ ሶ ዘ ፈርስት ዋን ኢስ አሲዲክ ኦክሳይድ አሲዲክ ኦክሳይድ ዮ ካን ኦክሳይዲ ካን አሲዲቲ ይችላል ቤዚክ ኦክሳይድ ካን ዘራ ሙጁራ ኒውትራል ኦክሳይድ አሞፈትሪክ ኦክሳይድ ኤንድ ፔሮክሳይድ ይዘራ ይችላል ሶ ኦክሳይዲን አማሎታ ሳረት እንዳውዳኒ በከ ሚቀጥቆዳማ ይችላል በከ ሸኒት ጥቆዳማ ይችላል ካን አሲዲቲ ቤዚ ኒውትራሊ አሞፈትሪኪ አሞፈትሪኪ ቹን አሲዲስ ቤዚስ ካን ከየጁ አማላ ቤዚስ አሲዲስ ካን ቀቡ ማለዳ አሞፈትሪክ ኦክሳይድ ዮካን አሞፈትሪክ ኦክሳይድ ደማ ፔሮክሳይድ ካን ጀዳሙስ እንጅራ ተቹ ደሶ ጀልቀ ወረት ካን ወሊን ኢላሉ ማለዳ አሲዲክ ኦክሳይድ ካን ዘሩ ወሊን ኢላለቹ ደሶ አሲዲክ ኦክሳይድ ኢሳር the oxide formed by the chemical combination of oxygen with nonmetals acidic oxide in a kamituma mudanda oxygen il fi nonmetal ikante element in nonmetality fi oxygen reaction iga fagegesu formation in ninu ken yokanmo chemical combination in nut argenu male dechula acidic oxide jedama jechula so salbamat acidic oxide means it is a chemical combination from oxygen with what nil metal si lechula so nil metal sin is ka hisa targama group ku da free fi aga group ku da torba gidut worre nergama mal jedamani wamamu nil metal jedamani wamamu this oxide is also called acid anhydrides so oxide ku mal jedame wamamu chula acid anhydride jedame wamamu chula since they form acidic solutions when react or dissolve in water hero ka meda kan inaka sada me wamamu utu bishan ke satti bulbulan ndura da jira acid bishan ke satti malen ta nera dissolve tun te ila chu so yo kanmo bishan ke satti tun bulbulan ndura da chu so generally speaking acidic oxides are non metal oxides walu magala non metallic oxide warren ta male da chu da acidic oxide ይለችላ example of acidic oxide is carbon dioxide nitrogen oxide and sulfur dioxide ወረን ኩን sulfur dioxide nitrogen oxide carbon dioxide ኩን acidic oxide ይለችላ so however it is very important to note all non metal oxides are not necessarily acidic oxides አቶ ማለት non metal ሁንዲ ሳኒ ገሩ ማለት ይተቹላ acidic oxide ይመነቹላ for example ፈከኝ ይወደነላ አለ ካርቦን ሞኖክሳይድ ዳይናይትሮጂን ሞኖክሳይድ ፋወሪን ካና ይወደነላ አለ ማለት ደሳኒ ኒውትራል ኦክሳይድ ይለቹ ዘይ አር ኒውትራል ኦክሳይድ which will be discussed later ዮካንሙ ወሪን ኩን ወሪ ማልታ ይለቹላ ኒን ሜታሊታኒ ኒውትራሊ ኦክሳይድ ወረታ ይለቹ አሲዲሚቲ ቤዚስ ሚቲ ኒውትራል ይለቹ ሶ ዘይ አር አሲዲክ oxides that do not react directly with water so acidion ni tokotoko acidic oxide itani kan bishani ujin direct reaction inga gesen leni jochura so fakenya worena kakana mo malgo nechura methyl bromide nechura for example silicon oxide is not soluble in water but it neutralize basic oxides this is it is acidic so fakenya fi silicon oxide ni le ቢሻን ኬሰት ማለን ተወጭራ ሶሉብል እንተወጭራ ሶ ሲልኬን ኦክሳይድ ፕላስ ሶዲየም ኦክሳይድ
reaction ga hawlin ga gesan maluf kenno chura sodium silicate nu kenno chura so zero kana silicon oxide malratira kanini prepared to yo kanmo by the reactions of hydrochloric acid with sodium silicate as shown below yo kanmo kanini gara neutralize basic oxide to kan fayedemu ne dechira so akoma bekam sodium silicate aquasira plus sodium hydrochloric acid wajinga reaction gagesu gara kanati jijiramachu so gara kanati jijiramun maltaw dandachura ne gara bishan keset soluble taw dandachu da so kambran chemical properties of acidic oxide amaloni chemical akan acidic oxide mal kan jorolin ilalachu da so nijelqaba acidic oxide is dissolved in water to form acidic solution yokan acidic oxide worren tam maleda bishan keset gafa bulbulama maluf ken acidic solution nuuf ken nachu da so fakenya acidic anhydride plus water is gives us what acid so for example carbon dioxide plus water bishani fi carbon dioxide fi waterin gaf reaction gage samannu latu carbonic acid acidi carbonic acid kan jalam form gojechu da so ni lamafan sulfur dioxide fi water reaction gaf wolin gagesan sulfurous acid kan jalam acidi akakana mal gojechu da the form gojechu da so chemical property yokan amalli chemical akan acidic oxide ni jan qaba malada bishan ke set reaction ga fagagesu kanini nuuf ken acid nuuf ken jechu da so en lamafa acidic oxides react with basic or metallic oxides to form what salt acidic oxide amalli san jan qaba ni lamafa malada basic yokan mo metallic oxide worren tani ujin reaction ga fagagesu kanni nuuf kennu dandau ashabo nuuf kennu danda jechu da yokanmo formationi ashabo kan nuuf kennu taachu da fakkenyaaf carbon dioxide sodium oxide yujin gaf reaction igegesu mal nuuf kenna sodium carbonate ashabo jedemu nuuf kennachu da so carbon dioxide na sitti malala acidic oxide jechu da sodium oxide nimmo sodium oxide malala jechu da base ida jechura so yero kana maluf kenna sodium carbonate nuuf kenna jechura so inni lamafan sulfur trioxide gafa calcium oxide yujin reaction igegesu maluf kenna calcium sulfate nuuf kenna jechura calcium sulfate ashawoda yero kana reaction akka kana umu yokan acidic oxide basic oxide reaction gafa gagesu manduf kenachura ashabo nuuf kenachura so amalli sane serafan acidic oxide react with bases to form salt and water acidic oxide nakasu malle oxide on acid ta malada gafa base uji reaction gagesan ashabo dafi bishan malgodu form godachura ashabo dafi bishan nuuf kenachura so this reaction is called neutralization reaction reaction ina kasimal jenama neutralization reaction jenama jechura so acidic oxide plus base gives us salt plus water so for example sulfur dioxide fi sodium hydroxide reaction igafa gagesani mal nuuf kenna sodium sulfate fi water nuuf kenachura akasmalle carbon dioxide fi lithium hydroxide reaction igafa gagesan lithium carbonate fi maluf kenna jechura water nuuf kenna jechura so lithium carbonate akasmalle sodium sulfate ina sitmaleda ashagoda sodium hydroxide fi lithium hydroxide nimmo base jechura akuma bega acidic oxide jechura worrenaka sulfur dioxide fi carbon dioxide so sulfate chemical properties of acidic oxide maleda inni jalqaba acidic oxide water keset formation gafa gagesu acid nuuf kenna base keset gafa reaction gagesu mo ashabo nuuf kennachu akasumalle gafa base uj reaction gagesu mo ashabo nyata fi bishan kan nuuf kennu ta jechu basic oxide la so basic oxide is
other types of oxides. So in the lama farther basic oxide. So basic oxide is oxides that are composed from metals and oxygen. When more metals if civilotafi oxygen rati can compose the air. So most metals form oxide which exhibit basic properties and dissolve in water to give alkaline solutions. So but all metal oxides are not necessarily basic oxides. Atomale metal oxide orbital and this animal basic oxide imitachura fakenyafi aluminium oxide for the children denya kasmale zinc oxide if I for the ilale amphoteric oxide or ring. So which will be discussed in part C. So warren ak aluminium oxide zinc oxide warren kum malada metal oxide tani garu mal mitechula basic oxide mitechula amphoteric oxide orengu. So oxide of metals that dissolve in water and react with it to form basic or alkaline solutions are called basic anhydrides. So akuma sasilalalechu akuma kan kan acidic oxide lechu. So oxide on oxide of metal warentan kan bishanke sat dissolve tan akasumalle react tani mal jedamani waamamu yookaan alkaline solution in sun mal jedhamee waamama basic anhydride jedhamee waamamu jechuudha. So there are metallic oxide which have basic properties but insolubly in water. Metallic oxide kan ta'an amaloota garaa garaa kan qaban ni jiraatu akkasumallee bishaan keessatti kan hin bulbulamne ni jiraatu jechuudha. So these oxides react with acid to give salt and water. Oxidoonni akka kana reaction acid wajjin gaggeessani maal kennu ashaboodhaa fi weeteri kennu jechuudha. So fakkeenyaaf iron oxidiin hydrochloric acid wajjin yeroo reaction gaggeessu maal kenna iron chloridiidhaa fi weeterii nuuf kenna jechuudha. So this is the best examples of basic oxide jechuudha. So the oxides of active metals or group 1 and heavier members of group 2 dissolve in water and readily form basic. So oxidoonni warreen akka active metal ta'an group 1ffaa fi group 2ffaa keessatti argamanii bishaan keessatti dissolve ta'uu danda'u akkasumallee arattamaan maal form gochuu danda'u basic yookaan basic form gochuu danda'u jechuudha. So the term basic is used to describe both solubly and insolubly basic oxides. So jechi basic jedhamu maal describe gochuu danda'a solubly fi insolubly basic oxide illee ibsuu danda'a jechuudha. So some examples of basic oxides are lithium oxide, sodium oxide, potassium oxide, magnesium oxide, calcium, barium and copper oxide. Warreen kun fakkeenyota basic oxide dha jechuudha. So nittaan chemical properties of basic oxide. So the first one is basic oxides dissolve in water to form alkaline solutions. Akkumaan jalqabu jedhee bishaan keessatti dissolve gaafataan maal uumu alkaline solution uumu jechuudha. So as they dissolve they react with water to form metal hydroxide. So for example basic oxide plus water basic oxide if bishaan reaction gaafa geessa maalumu alkali yookaan basic nuuf kenna jechuudha. Fakkeenyaaf lithium oxide if water reaction gaafa waliin gaggeessa lithium hydroxide kan jedhamu basic kana form godhu jechuudha. Akkasumallee calcium oxide fi water reaction gaafa gaggeessanii maal form godhu calcium hydroxide form godhu jechuudha. So warreen kun fakkeenyota maalidha? Basic oxide gaafa weeterii keessatti reaction gaggeessu alkaline solution form gochuusaa kan agarsiisanidha jechuudha. So inni lammaffaa basic oxide react with acidic oxide to form salt. So asitti immoo basic oxide reaction gaafa acidic oxide wajjin godhu maaluuf kenna? Ashaboo nuuf kenna jechuudha. Fakkeenyaaf
ባሪየም ኦክሳይድ ፊ ሳልፈር ትራይ ኦክሳይድ ሪያክሽን ይጋፈ ገገዙ ባሪየም ሳልፌት ኢኖፍ ከነጩ ነሶ አስኬሰት ባሪየም ኦክሳይድ ማለላ ቤዚክ ኦክሳይድ ይደጩ ሳልፈር ትራይ ኦክሳይድ ኢንሞ አሲዲክ ኦክሳይድ ይሮቶ ሪያክሽን ይጋፈ ወሊን ገገሰኒ ባሪየም ሳልፌቲ አሸቦ ጀደሙ ኑፍ ከነ ጀጩ አከሰመለ ሶዲየም ኦክሳይድ ፊ ካርቦን ዳይ ኦክሳይድን ሪያክሽን ይጋፈ ገገሰኒ ሶዲየም ካርቦኔቲ አሸቦ ሶዲየም ካርቦኔት ይውካን ሪአክሽን ያከከና ኑፍከን ነው ጭነ ሶ እንሰደፋ ቤዚክ ኦክሳይድስ ሪአክት ዊዝ አሲድስ ቱ ፎርም ሳልት ኢን ዘ ዌተር ቤዚክ ኦክሳይድን ጋፍ አሲድ ይጅ ሪአክሽን ይወል ገገሱ ማማሉፍ ከን ነጭውራ አሸቦ ፊ ቢሻን ካን ኑፍከን ነው ደጭውራ ፈከኛ ፊ ካልሺየም ኦክሳይድን ሃይድሮክሎሪክ አሲድ ይጅ ሪአክሽን ይጋፈ ገገሱ ማሉፍ ከና ካልሺየም ክሎራይድ ዳፊ ዌተሪ ፎርም ጎዳቹ አከሱመለ ኮፐር ኦክሳይድን ሳልፈሪክ አሲድ ጅር ሪአክሽን ይጋፈ ገገሱ ኮፐር ሳልፌት ይፊ ዌተሪ ካን ኑፍ ከነታ ጀችላ ሶ አመሎኒ ኬ ዮካን ኬሚካል ፕሮፐርቲስ ኦፍ ቤዚክ ኦክሳይድን ንጀልቀባ ማሊዳ ቤዚክ ኦክሳይድን ጋፋ ዌተሪ ጅም ሪአክሽን ይገገሱ አልካላይን ሶሉሽን ፎርም ጎዳ አከሱመለ ጋፋ አሲዲክ ኦክሳይድ ጅን ሪአክሽን ይገገሱሞ አሸቦ ዮካን ሳልፊ ኮንፎርም ጎሉዳ አከሱመለ ቤዚክ ኦክሳይድን ጋፋ አሲዲክ ዮካን አሲድ ዩጂን ፎርሜሽን ይገገሱሞ አሸቦዳፊ ዌተሪ ካንኖፍ ከነለጩ አሲት ካን ወለቲ ወልፈካቹ ደንዶ አሲዲክ ኦክሳይድፍ አሲዲን ጋራገሩ ማቀፍ ፈከኛ አሲዲክ ኦክሳይድ ዩጂን ወረነከ ካርበን ኦክሳይድ ይዳ ወረነከ ሳልፈር ትራይኦክሳይድ ይለጩ አሲድ ይጀቹ ነው ወረነከ ሳልፈሪክ አሲድ ካርቦኒክ አሲድ ወሬነ ከናይትሪክ አሲድ ሃይድሮክሎሪክ አሲድ ወሬነ ከካና ማለ ለቹራ አሲድ ይደቹራ ገርቡ አሲዲክ ኦክሳይድ ወሬንታን ካን ኦክሲጂኒ ኦብራት ይቀባል ይደቹራ ፈከኛ ኦክሲጂኒ ጋፍ ዘዳሞ ኤሌመንቶታ ባይነሪ ኮምፓውንድ ዲቲ ኦክሲጂኒ ካምብራ ኦብራ ወሬን ጋባን አሲዲክ ኦክሳይድ ጀዳሞ ይደቹራ ሶ ወሬን ጉን አማሎታ ዮካን ኬሚካል ፕሮፐርቲ ካን ቤዚክ ኦክሳይድ ጀቹ ደሶ ሳም ኮማን ኢንዲኬተርስ አንድ ዘ ኬለር ዘ ዲቨሎፒንግ አሲዲክ ኤንድ ቤዚክ ሶሉሽን ደሶ ኢንዲኬተር ኦን ነስ ራንጅሩ ኢንዲኬተር ወጥ ተቆጣቆ ወሬና ከሊትመስ ፔፐር ይፋጩ ለሳኔ ለፈከኛ ፊ ሊትመስ ፔፐሪኒ አኩዌስ ሶሉሽን አሲዲክ ኦክሳይድ ከሰቲ የሮጩ በመማልጣ ሬዲ ዮካን ፍሬዲ ለከን ነገር ሲሱ ገሩ ቤዚክ ኦክሳይድ ከሰቲ ሞ ብሉ ለቹ ማናያ ሊፋቲ የሮ ሰደርካ ዩኒቨርሲቲ ስቴ አሞመስ ወጀተኒ አርጊታኒ ተተውዳንዳ ሊትመስ ፔፐሪን ኪዩሲ ዮካን ሶሉሽን ያሲዲክ ኦክሳይድ ከሰቲ ጋፈ ጩምን ማሉ ከና ከለሪ ሬድ ቴ ዮካን ዲማ ለከን ኒኖፍ ከኑ ቤዚክ ኦክሳይድ ከሰቲ ገሩ ከለሪ ብሉ አቹራ ከነን ኒቶ ሊትመስ ፔፐሪን ካኔት ጂጂራን ወሬነካ ፌኖል ወሬን ፌኖል ፐታላይን ኢንፋ ሜታይል ኦሬንጂ ወሬን ዩኒቨርሳል ኢንዲኬተር ወሬን ኩኒስ አቋ ካላለቹ ዳሶ ካምብራ ኖት ዛት ካላ ሶ አሲዲክ ኤንድ ቤዚክ ኦክሳይድስ ካን ቢ አይደንቲፋይድ ኢዘር ባይ ዘር ኢፌክትስ ኦን ኢንዲኬተርስ ኦር ኬሚካል ኢንተራክሽን ዘይ ሃቭ ዊዝ ዋን አናዘር ሶ አሲዲክ ኦክሳይድስ ሪአክት ዊዝ ቤዚስ ዋይል ቤዚክ ኦክሳይድስ react with acids acidic oxide in base ujin malgochu danda reaction igegesu danda basic oxide ini sakasu acid ujin reaction igegesu danda garu acidic oxide is not react with acid and the basic oxides do not react with base so ato male acidic oxide in tasumayu reaction ini acid ujin gegesu dandochu akasumalle basic oxide inille tasuma basic antigen reaction igegesu ndendochu da kana jechun kara bramal jechu da fakkenya fi calcium oxide imalla basic oxide da basic warrentani jinmo malgochu ndendochu da form reactioni igegesu ndendochu da fakkenya acidic oxide jechun warrena ka sulfur trioxide namma hydrochloric acid jin reaction igegesu ndendochu jechu da ani kambra amorphic oxide kanjura so type of oxide kesa sa meka farra tergamura sada farra tergamulo chura so an oxide which shows both acidic and basic behavior is called amorphic oxide da machura amal acid iste basis kan gabu oxide na kesi mo manzara amorphic
አሲዲ ዮካ አንፎትሪክ ኦክሳይዲ ጀደሜ ዋማ ጀጁላ ሶ አንፎትሪክ ኦክሳይዲን በቃ ጉርጉዶ ለወጥቆ ደማ አንፎትሪክ ኦክሳይዲ ፊ ኦክሳይዲ ከን አሲዲ ቴፊ ቤዚ ቴቹዳ እና ሲዲ አንፎትሪክ ኦክሳይዲን ጋፍ አሲዲ ጅ ሪአክሽን ይገገሱ ማልከና ለአሸቦፊ ወይትሪ ላተ ለማንሳ ካን ቤዚ ለ ከሱመቹ ለ ሶ ፈከኛ ኦክሳይዶን ወረነካ ፈከኛ ሪአክሽን ሾዊንግ አንፎትሪክ ኔቸር ኦፍ አሉሚኒየም ኦክሳይድ አሉሚኒየም ኦክሳይድ ነው ማለዳ አንፎትሪክ ኦክሳይድ ይለቹላ አቶማሊ ጋፋ ሃይድሮክሎሪክ አሲድ ዩጅ ሪአክሽን ይገገሱ ማሉፍ ከና አሉሚኒየም ክሎራይድ ፊ ዌተሪክ ነጭ አሉሚኒየም ክሎራይድን ማለላ አሸቦዳ ክሎራይድን አሉሚኒየም ክሎራይድ አሸቦዳ ሶ አሉሚኒየም ኦክሳይድ ከስመለ ዮ ሶዲየም ሃይድሮክሳይድ ዩጅ ሪአክሽን ይገገስ ነው ማሉፍ ከና ሶዲየም አሉሚኒየም ኦክሳይድ ዮ ካንሞ NaAlO2+ H2O ነው ከነጭ ሶ አስከሰት ሶዲየም ሃይድሮክሳይድ ማለላ ቤዚ ይለቹ ሶ እንኩኒ ቤዚ ጋፈተው ኩነስቲ ማለደቹላ አሸቦደቹላ ኩነስቲ አሸቦዳ ሃይድሮክሎሪክ አሲዲን ማለዳ አሲዲ ላ ሶዲየም ሃይድሮክሳይድን ቤዚ ይለቹ አስቲኩን ማለደቹላ አንፎትሪክ ኦክሳይድ ይለቹላ ሶ የሮካናቲ አንፎትሪክ ኦክሳይድ በቃ ጉርጉዳ ላመ ዮካን ካራ ላመ ዮ አንፎትሪክ ኦክሳይድ ሚንስ ኤ ኮምፓውንድ ዊች ሃቭ ቱ ቢሄቨርስ ዊች ኢስ ቤዝ አንድ አሲድ ሶ አፍተር ዛት አንፎትሪክ ኦክሳይድ ኢስ ኢን አሲድ ኢት ኢስ ፎርም ሳልት እንደ ወይ ተራሱ ይላስ እንዘ base when amphotericic oxide is react with base it is form salt and water ይለቹ ለማንሳኒ ይዘትዩ ከና አገር ሲሰጩ ሶ ማፋማልራ reactions showing the amphotericic nature of zinc oxide zinc oxide in ለከሷ amphotericic ይለቹ ለፈከኛ zinc oxide in hydrochloric acid ዩጅ reaction ይጋፈገገሱ zinc chloride if water ነው ገና ከሷለ ሶዲየም ሃይድሮክሳይድ ዩጅ ሪአክሽን ይጋፈገሱ ዚንክ ሶዲየም ዚንክ ኦክሳይድ ፊ H2O ኖ ከነጩ ለሶ ሳም አዘር ኤግዛምፕልስ ኦፍ አንፎትሪክ ኦክሳይድ ኢሳር ወሬን ከነጩላ ከነነካ PbO PbO2 SnO እንደ SnO2 ሶ ወሬን ኩን ሊድ ኦክሳይድ ፊ ሊዲ ፊ ቲኒ ፋላችሁ ለሶ ኢት ኢስ ኦልሶ ኢምፖርታንት ቱ ሪሊዝ ዛት ሃይድሮክሳይድ ኢስ ዊች ሪአክት ዊዝ ቦዝ አሲድስ ኤንድ ቤዚስ አር ዲስክራይብድ አንፎትሪክ ሃይድሮክሳይድ ሶ ፎር ኤግዛምፕል አሉሚኒየም ሃይድሮክሳይድ ሪአክት ዊዝ ቦዝ አሲድስ ኤንድ ቤዚስ ቱ ፎርም ዋት ሳልት ኤንድ ዌተር ሶ ሰማለስ ወረነ ካሉሚኒየም ሃይድሮክሳይድ ኢንፋ አሲድስ ቤዚስ ጂነስ ሪአክሽን ኢንገል ነው የሮሳ ቡአንኬኛ ማልታችሁላ አሸቦፊ ወይደሪ ታጩላ ሶ ካናፍ ዩ አሉሚኒየም ሃይድሮክሳይድ ማለችላ አንፎትሪክ ኦክሳይድ ይለችላ ሶ አሲዲክ ኦክሳይድስ ፎርም ሳልትስ ዌን ሪአክት ዊዝ ቤዚክ ኦክሳይድስ ኤንድ ቤዚ ሶ አንፎትሪክ ዮካንሞ አሲዲክ ኦክሳይዲኒ አሸቦኑ ገነጭለ ይሮካምና ጋፋ ቤዚክ ኦክሳይድ ፊ ቤዚ ጂን ሪአክሽን ይገገሱ አከሰለ ቤዚክ ኦክሳይድስ ኦልሶ ፕሮዲዩስ saltis in the reaction with acidic oxides and acids akasumalle basin lekasumalachu so amphotericic oxides form saltis when they react with acids and the bases thus acidic oxides basic oxides and amphoteric oxides are what salt forming oxides are need to become jechu ni kambra neutral oxide ida so neutral oxide is react neither with acid nor bases neutral ejechun mokuma makasa malechula acid genesis base genesis reaction ikan ingegeshin malumofi ashabofi waterumofi chula so neutral oxides do not show basic and acidic properties neutral in malechula basic properties the acidic property
kan agarsiisne jechuudha. Kana jechuun maal jechuudha? Neutral oxidiini meeqa jechuudha? Asiidiini akkuma beekamu pH isaa 7 kaasee hanga 14 yeroo ta'u, asiidiin immoo 7 gadiidha jechuudha. Kanaaf neutral meeqadha? 7 jechuudha. Fakkeenyaaf examples of neutral oxides water, carbon monoxide, nitrogen monoxide warreen kuni fakkeenya neutral oxide jechuudha. Kanaaf iyyuu weetariin maalidha jechuudha? Neutrali jechuudha. Kanaaf neutrali gaafa jennu pH isaa meeqadha? 7 jechuudha. Carbon monoxide, dinitrogen monoxide and nitrogen monoxide are what? Neutral oxides. So neutral oxides are what? Very few in number. Lakkoofsaan tokko jechuudha. So neutral oxides are not salt forming oxide. Kanaaf iyyuu neutral oxide ni maal form hin godhan jechuudha? Ashaboo form hin godhan jechuudha. Inni dhumaa maalidha? Peroxide kan jedhamudha. So compound which contain oxygen with oxidation number is 1 are called peroxide. So compounding oxygen qabate akkasumallee oxidation number in oxygen sana tokko yoo ta'e maalidha? Peroxide jedhama jechuudha. So in peroxide is the two oxygen atoms are linked to each other and with the terms of other elements. So peroxide is contains the peroxide oxygen single bond oxygen link. So some examples of peroxide is are hydrogen peroxide. So example is warren akka kamin jechuudha? H2O2 kana jechuun maalidha? Hydrogen peroxide jechuudha. So akkasumallee sodium peroxide sodium peroxide faallee maalidha jechuudha? Peroxide jechuudha.